kee bara 2002 gara dhumaatti ture gaaffii jaalalaa kanaaf dhiyeessite. Anis gaaffii takkaa yoo naaf ta'e jedheen deebise. Lammata deebi'ee gaafatamu waan hin barbaanneef deebii kee suuta jedheen umurii ijoollummaan yaada bulee walitti qabadhee jaalala dhugaas jaallachuu tolee kanan siin jedhe. Atis obsa gaaffii kee hanga dhumaatti eeggattee jaalala dhugaa na waliin dhandhamu bara 2003 waliin eegalle. Hanga namni jaalala keenya ajaa'ib jedhee nutti naafutti aniifati akka maxxannee walitti maxxannee akka gugee wal mararsiifachaa waggaa 2 guutuu nuffii fi dadhabbii tokko malee yoon balleessina sirreessaa yoo balleessite si gorsaa kan waliin jiraanne dhumarratti akka cilee na gubanis hiriyoonni kee maatii kootiin ol natti siiqu turan. Anis maal ofiin jettaa hiriyoota akkasii qabaachuu keetiin jedheen yeroo hedduu sitti himan ture. Jireenya biyya keenyaa waanuma dhoksamu siin qabuuti bara 2005 ofii fi maatii koo akkanumallee hanga humna koo biyya koollee jijjiiruuf akkuma namoota kaanii biyya hambaa deemuuf nan murteesse. Piroosesiin isaas hanga danda'ame dafee naaf xumurame. Si waliin jaalalli keenyi fageenyaan akka hin daangoofne walii gallee biyyan itti dhaladhee guddadhe dachee magariisaa Oromiyaa dhiiseen bara 2005 gara dhumaa biyya hambaatti male. Yaadadhu yaa Rabbii tiyya, yaadadhu yaa Gooftaa tiyya. Dhugumattis jaalalli fageenyaan hin daanga'u onneen wal bira jiraati. Ergan deemees anis siif bilbilaa atis naaf bilbilaa jaalala ho'aa keenya sitti fufuu eegalle. Rakkinni biyya ormaa abdiillee waan nama kutachiisuuf siin akka hundee mana koo keessaa si godhadheen iftuu jireenya koo sirratti qabsiifadheen addunyaa koo siitiin ilaalaa siitiin jiraachuun amalaa fi hiree koo taate. Rakkoo fi dhiphina narra ga'u siin dagachaa siin qaqqaammachaa egeree koo laaluun itti fufe. Aduun ganamaan baatee galgala seentiin kan namni namatti himanii dhagahan otoo hin taane ganama bahanii yeroo isheen bareetu laaluun akkatti lafa geessu ajaa'ibsiifachuun guyyaas guba ishee jibbuun gara galgalaa qabbana ishee jaalachuun akka deebitee galtus tilmaamanii tilmaama isaanii otoo hin turin akka deebitee galtu kan mirkaneeffatanidha. Jaalalli garuu akka aduu hin tilmaamamu nama kamiinuu hin mirkanaa'u. Namni kana dhayoo jedhe sana taati sana dhayoo jedhe immoo kana taati. Akkuma biyya hambaa deemeen xiqqoo otoo hin turin asii akka jecha keenya sossobaa jirtuu fi achii jaalallee biraa akka oofuu jalqabde gurri koo dhaga'uu jalqabde. Danda'uudha malee obsuudhaan achittu maal godhu. Ani garuu Iyyaasu jechi namaa akkuma ati na beektu anaaf bakka hin qabdu. Gurri koo citaadha. Namni yoo inaafu waan baay'ee dubbata. Afaan isaa banaadha. Takkaan ni hunkura, takkaan ni kurkursa, takkaan immoo irraaga, takkaas ni kataba. Takkaas dhugaa'edha. Kana hundumaarraa gurra koo adabadhee si waliin jiraachuuf jecha namaas gate. Guyyaan ooltee bultee jechi ittiin keessuun garuu natti deddeebite. Akka hiriyyaa qabdu dhaga'uun gurra koos hedduu ni baay'ate. Anis ati qulqulluudha si se'een ilaa yaa Iyyaasuu koo jechi namaa adda nu baasuu waan danda'u of eeggadhu jedheen si gorfadha. Jechoota namni naan jedhus hanga ijaan argeen mirkaneeffadhu hin dubbadhu hin dhagahuu hin amanuus jedheen gurra koo cuqqaalladheen hojii kootti fufe. Sa'aan guyyaa dhaltee guyyaan torban dhaltee torban ji'a dhaltee jiini waggaa dhaltee waggaan waggaa 2 guutuu biyya ormaa ergan jiraadhee booda jiruu koorraa boqonnaa fudhachuuf akkanumallee haala ati irra jirtu mirkaneeffachuuf gara biyya koo biyyee magariisaatti xiyyaaraan akka gugee balali'een dhufe. Atis baga galtee yogguu na gaafachuuf gara mana keenyaatti miilla kee kaastee dhuftu nagaa koon booda kanan si gaafadhe yoo jiraate akka waan hin dhagaye dhugaa ta'e qofaadha. Atis afaan keessa midhaawaa akka bofaa nama hedduun soba kee burqisiisu eegalte. Anis waanan akka lubbuu kootti si jaalladhuuf lubbuu koo siif laadhuuf jaalalli keenyi addaan akka hin cinne waan hin fedhuuf isa sobdee afaan na dibde sana dhugaa si'een fudhadhe. Hinumaayyuu hiriyoonni kee fuulaan fira garaan bineensa natti ta'an sanillee akka wantan si gaafadhe sobaa fi jecha namaa ta'e dhugaatii isaanii dhandhamachaa natti himani. Dhugaan qallatti malee hin cittee jedhamiti Oromoon. Hanga turtiin koo magaalaa jalduu keessa turutti atumti ofuma kee xiqqoo obsuullee dadhabde. Bukoon kee bukeeffame inni ati akka raacitiitti dhoksine sun koffi jedhe. Yogguma ati karaa bixxilaa deemtu anumti ija koon si erge. Jiru nabdu taate saba koo rakkoon lakkuu taate. Maalin jedha silaa kan namni naan jechaa tureew anoo sobaniitu jedheen isaaniin dideera. Inaaffaanu gidduutti qabarin dhadheen waan isaan naan jedhan tuffachaa tureera. Waanan godhus nan dhabe abdiin koos natti dukkanaa'e nama na dhaga'us nan dhabe. Dhugaan koo boolla galte biyya kootti nan boqodha dhee inni dhufe gubaatii natti ta'e. Turtii muraasa booddee atis dhageessee jilbatti miti lafatti kuftee lafa dhungattee dhiifama dhuftee na gaafattee turte. Anis dhugaa isaatuman beeku haafuun waanuma jirudhaatii siif dhiiseen kanaan booddee waliin jiraanna jettee murteessite. Erga
erga murteessites waliin jiraachuu eegalle siif jedhees maatii koo irraa adda ba'e obboloota koos nan cufe hiriyoota koos jireenya koo keessa hin galiina jedheen itti dheekkame kan maatii keenyaa akkam goota jedhee yeroo si gaafadhu atis maatiif booddee araara ergina naan jettee na ukukkuubsite namni jireenyaan takkaa sagaagaluu jalqabe amalli isaa isa hin dhiisuutii kan qabee akkuma qabetti gadhiisa jireenyii fi dhugaan harka isaarraa baddee akkuma jedhan atis sirran bulle sagaagaluun keetti fufee hiriyaa kee duraatti otuun si bira jiru anaan sobootuma yaaltuu ittuma deebite safuudha malee maalan jedhaasiif jireenya koos baay'ee miite baay'ees natti dhaga'ame sababa keetti waan lammata hin karoorseen boqodheen ji'a lama toon guutiin gara biyya ambaatti maluun ammas sagantaa jireenya koo itti aantu taate. Ati hojii keenyaadha anaaf rabbi jira inni na uume lafatti na hin gatu ani haaloo ba'uu hin danda'u rabbumti haaloo naaf haa ba'u akka ati fuutee mucaa tokko qabdu dhagaheera kanuma keessa dabartee ammas na sobdee dhiifama walitti deebina naan jechaa jirta hadaraan siin jedha yaa Iyyaasu waaquma siin uume aduu gaditti hunduma keenya ilaalu sodaadhu jireenya namaa hin balleessin haadha manaa kee waliin jiraadhu kan koof kan kee kanaan booddee dhadhaa abidda buute taateetti kan koo takkaa ta'e borii koos rabbitu beeka biyyatti galuu otuu naawwuu kunoo erga ati kana na gootee biyya koos jibbee biyya hambaa jiraachuun ta'ee koo ammaa ta'eera. Rabbina noowwatu namummaa kootti isheen jaallatu kan dhabeetii naala baqatu shaggee gaarii hojii si qabaatu. Jaalallee kee duraanii AC Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa jaalallee koo duraanii kan turte Iyyaasuu Biruuk Shawaa Lixaa Jalduu kan amma magaalaa Finfinnee jiraattuuf nagaatti keenya siin dhowwannee ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaatu Yuunifoor. Xalayyaa obboleettiin keenyi maqaan koodii ishee AC jedhamtu Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa riyaashee duraanii Iyyaasuu Biruukiif ergite akka hundumasaa qalbiin dhaggeeffattan abdiin qaba. Egaa obboleessi keenyi Iyyaasuun ACtiin erga isheen biyya hambaa deemte booddee si waliin jira jedhee baay'ee ishee sobaanii ture isheen garuu jireenya ishee balleessuu waan hin barbaanneef dhageessee dhuftee mirkaneeffatteef dhiifama gootee fi waliin jiraachuu jalqabani inni garuu amalli isaa ammas itti fufee deebi'ee hiriyaasaa ishee duraatti deebi'e sababa isaatti abdii kutattee biyya ishee jaallattullee dhiistee amma biyya Saawud Arabiyaa magaalaa Riyaad irra jiraatti obboleettii keenyaaf rabbii jajjabinaa fi humna siifaa kennuun jedha kuma jettis gumaa kee rabbi siifaa ba'u addunyaa kanarratti namni waan gaarii hojjetu fi waan gaarii namni hawwu waaqayyo gatii isaan dhawwatu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaatu Yuunifoor obboleettiin keenya yaada keessan komentii jalaa eeggachaa jirti obboloota keenya biyya hambaa jirtanii jaalalleen keessan biyya keessa jiranittirree of eeggannoo akka gootaniif ergaa guddaa isiniif qaba xalayyaan jaalalaa guyyaa har'aa qindeesseen isiniif dhiyeesse kana fakkaatti qophii gara biraatiin yeroo gara biraa hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jecha kanan isiniif qopheessaa ture an gammachiis tashoomiin jedhama namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu subscribe nuuf godhaa isiniin jecha xalayaa fi seenaa jaalalaa nama barsiisuu danda'u kanneen qabdan ammayyuu karaa keessaan nuuf erguu keessan hin dagatinaan yaadachiisa keenya qophiin jaalalaan yaada keenya wal utubaa jirru kuni obboloota keenya gara biraaf akka ga'uuf laayikii fi sheerii gochuullee akka hin daganne guyyaa borii xalayaa yookiin seenaa jaalalaa gara hangan qabadhee dhiyaadhuutti nagaan turaan isiniin jedhaa bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa ta'u horaa bulaa. Yeroo maadaa fayyisaa takka ture ani sitaabu ishee rabbina firee ayyalalatu shaagee ayyalalatu waayo ayyalalatu shaagee ayyalalatu akkas na gootee otoon si jaallatu warri kun warri yaabee beetu faadaa balballi